Bar yaa Haamaan jeen, wallaahi gaafan atii kana si uumu si tolchu mataan kan kee kun hedduu na rakkisee jeen. Gaafa sana mataa guddaa kana walif fiduun tolchuun hedduu na rakkisee jeen. Yeroo kana Haamaan maal jeen? Yaa Firawna, amma ati anallee na shawwaddaa jeen. Dhugaa hawaasa bal'aa alaa sana Rabbi jee shawwadi, rakkoon qabu. Garuu ana atii shintibeetii seenu si argu, atii mana fincaanii seenu si argu, atii nyaatu si argu, atii rafu si argu, atii jaartii Asiyaa qabu si argu, anallee na shawwaddaa jeen. Taane kanaaf nama tokko kasi beeku, dhibbarraa dhibba si beeku shawwaduun hangam takka akka nyaara haaddattee agarsiisaa jechuudha. Mootichi kunis nama akkasii, nama isaa hojii taa'u, nama isa beeku Rabbi jee amansiisuu mokkora jechuudha. Yeroo kana hoggaa garafamee daa'imni kun dhufe jechuudha. Daa'ima kanallee isinirraan jarjarsa, inshallah isinirraan fixa. Daa'ima kanallee hoggaa tumanii tumanii azabanii wanna ja'an, afwan, taraa duraa daa'ima kana yaamee ka'ee maal jee? Yaa ilma kiyya, sihriin tantee bakka guddoo geessee jirtii jee. Kunoo sihrii tanteetiin nama hunda fayyisuu eegaltee, maasha Allah, bakka guddaa geessee jirtaa jee. Jennaan bar sihrii miti, Rabbii kan nama fayyisuu jiru sun. Jennaan aboo ana malee Rabbi qabdaa? Jennaan ee, Rabbii caalamaatiin qabaa jee. Yeroo kana qixaaxuu eegalanii, hoggaa qixaaxamee dubbiin itti hammaattu, eenyu si barsiise jennaan sheetichi santu na barsiisee jee. Sheetichi natti akeekinii, natti himinii, nan faradinii, afaan ijoolleetti ni beektanii, faraduu ni beektanii, kanaa godhe jaanii faraduu, nan faradinii jeen jechuun inni afaan ijoolleetti, nan himinii jeen afaan nama guddaatti. Jennaan faradee jechuun amma daa'imni xiqqaan kun afaan ijoolleetti yookaan himee jechuun akka afaan nama guddaatti. San booda sheeticha goojjoo isaa keessaa baasanii harkisaa qabanii fidan jechuudha. San booda sheeticha kana faa isa kana hedduulleen kadhanne, ogummaa takka amantii teetirraa ni deebita moo hin deebitu jaanii gaafatan. Jennaan hin deebi'u. Hin deebitu? Ee, hin deebi'u. Magaaza ni beektanii, magaaza san asirra oofanii bakka lamatti adda muran jechuudha. Namni bakka lamatti adda murame ni jiraata? San booda achitti duniyaa tanarraa godaanee karaa Rabbii keessatti wareegame jechuudha. Maaliif qajeelche amma daa'imni kun? Reefuun tana nan faradinii jeen, akkasuma akka yoo qixaaxamtellee nan himinii jeen, akkasimi. Garuu amma daa'imni kun ni hima. Akkami hime jennaan dubbiin ulfaataadha bar, jammaata keenya, akka asii ilaaltan kanaa miti. Namni tokko mana hidhaattuu bar waan hin argin hunda arge jee himutti hin jiru hoggaa garafame. Akkasii bar Rabbi naman fattanii, Rabbi namatti hin fadhin jechuudha malee, gaafa qixaaxamte ati waan dhugaa ka jiru miti, waan kijibaatu numa himtaa bar. Taane Lij Iyyaasuu eenyutu ajjeese jaanii yoo si garafan anan jettu ati. Lij Iyyaasuu amata 100 duratti yoo si garafan numa jettaa bar. Maaliif? Ulee tana jalaa najaa ba'uuf jechuudha. Akkas tahee sheetichi kun akkas tahee jechuudha. Kanaaf diin Rabbii keessatti fattanamee kun isa mudatee, san boodaan karaa Rabbii keessatti du'ee. Kan itti aanu amma namticha mooticha bira taa'u san fidan. Inshallah sinirraan jarjarsa, fixuuf hin deema. Namticha san fidan jechuudha. Namticha san hoggaa fidan, amantii isaatti irraa ni deebitaa jennaan hin deebi'u. Hayyee jedhanii isallee bakka lamatti adda muranii ajjeesan jechuudha. Karaa Rabbii keessatti wareegame. San boodaan daa'ima fidan. Amantii irraa ni deebitaa jennaan hin deebi'u jee daa'imni. Jennaan maal godhan? Isa kana ajjeesuu hin barbaanne. Isa kana xiqqoo akka inni isaa deebi'uu barbaada. Kajeellaa wahii qaba. Ijoolleedha. Sodaatee ni deebi'a jee abdii qaba jechuudha. Maal jee? Deemaatii gaara gubbaa gararree geessaatii, wattaaddara isaa ergee, komaandoo isaa, deemaa achi gubbaa geessaatii amantii isaatirraa ni deebi'a moo hin deebi'uu gaafadhaa, yoo deebi'uu baate achi gubbaa qaarsaa jeen. Namni gaara gubbaa qaare egaa abadan hin hafu. Yeroo kana fuudhanii deemanii achi gubbaa geessanii, isinirraan jarjarsaa jira. Amantii isaatirraa ni deebitaa jennaan hin deebi'u. Jennaan hoggaa isaan qaarsuuf ja'an maal jee? Allahumma kfiniihim bimaa shi'it. Yaa Rabbi, waan barbaaddeen jara kana naaf gahi. Akka barbaaddetti jara kana halaakii najaa na baasi. Namtichi kun, daa'imni kun, hangam takka akka inni Rabbii isaa irratti tawakkula qabu isin agarsiisa. Yaa Rabbi, gaara kana sossoosi, yaa Rabbi, jara kana ajjeesi, bakakkaa samirraa itti buusi, kana hunda hin jenne jechuudha. Akka itti ajjeeftu, akka itti dhabamsiiftu siitu beeka. An si kenneetiin jira. Ati jara kana dhabamsiisii najaa na baasi jee. Yeroo kana gaarri sossootee uummanni fi achi gubbaa qaaranii bar, silaa ni qaarsina jaanii dhufanii bar, ni qaarsina jaanii fi qaaranii. San booda daa'imni kophaasaa deemaa galee jechuudha. Maaliif galee amma daa'imni kun? Egaa mootummaan biyya sanii ajjeechaaf isa barbaadaa jira. Achumaan karaa Keeniyaa kanan goru, karaa Somaaliyaa kanan goru, maaliif deemaa dhufe gurbaan kun? Wanni inni deemaa dhufeef, yoo inni karaa Keeniyaa gore, yoo inni karaa Somaaliyaa gore, sheeticha isaatii du'ee jira. Eenyu ka hawaasa bal'aa kana tawxiida barsiisu? Hawaasni bal'aan kun shirkii keessa jiraachuu deema jechuudha. Dhuga inni Naayiroobii keessa jiraatee dhugaalii isaa ni nyaata. Akkasuma akka garuu eenyutu hawaasa bal'aa kana barsiisa tawxiida? Ulfaata moo ulfaataa miti? Ulfaata jechuudha. Kanaaf galee jechuudha, ofii isaatiif deema. Ajaa'ibe namtichi mootichi. Ijuma tiyya moojee bari ijaa xaawwatee, atumaa jeen? Ee, anuma. Akkamitti deebite? Kafaani illaahum, Rabbiitu isaanirraa naaf gahee jeen. Jennaan gurbaa.